Hayee dhufeen Google seena. Amma kanan isinitti himu jiru warra Android takkaa'u Samsung takkaa'u immoo bilbiloota garaagaraa fayyadamtan qofa jechuudha. Paaspoortii itti galchinaan jira. Ammaan tanaan yoo neefin obboleessa kiyya kanarratti cufuu fedhe cufuu hin dandeenye. Inni immoo bilbila kana amma direct harkaa qaba jechuudha. Waan fayyadamu fayyadamaa jira, waan fedhe waa ta'u online irra jira jechuudha. Bana bilbilli isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota koo, kam nagaa fayyaa qabdanii jirra jirtu? Nageenyi badhaadha yoo baga nagaan dhayitan. Har'aan tana barnoota isin fayyada jee tokko qabadheen dhufee jira jechuudha. Barnoonni kun barnoota baay'ee isin barbaachisu. Isin warra social media fayyadamu, warra bilbila qabatu kamuu barnoonni kun barbaachisaadha. Viidiyoo kiyya kan hamma dhumaatti daawwadhu, bu'aarraa argatta jedheen yaada jechuudha. Barnoonni kun maali? Ani bilbilaan fayyadamu. Bilbilaan qaba. Bilbila kiyya tarii na jalaa bada, tarii immoo nama na jalaa hata. Akkaan tiraanspoortiin deema, bakkaan deemutti dhiiseen deema, takkaa'u konkolaataa horeen konkolaataa irra dagadhee biraa deema. Nama sana immoo yaadachiisuudhaaf, bilbilli kun kiyya na harkaa badee, bilbila keessan dhiifama wajjin naaf deebisi jettee kadhachuudhaan akkamitti akka itti barreessuu dandeessu gara Googiliin jechuudha. Yoon fi kan dadhabdu taate, yoo namni san kanniifi siif hin finne ta'e immoo, akkamitti akka irra cufuu dandeessu Googiliin jechuudha. Mala salphaa ta'een isin garsiisuu barbaada. Kanaaf ammoo wanni si barbaachisu, sharxiin takkaahuu wanni ati godhuu qabdu dirqama jechuudha. Imeela qabaachuudha qabda. Akkuma beekamu eenyuhuu bilbila gabbu'ee yoonii fi magaalaadhaa bitate, bilbilli kee kan siif banamuun imeela jechuudha. Imeela eessatti sii banama? Google. Kanaaf Google imeelaan sii banama. Bilbilli kee ammoo Google malee siif hin hojjetu. Kanaafiyyuu imeelli kee paaswoordiin si barbaachisa. Deebi ammallee. Imeela fakkeenyaaf warroonni YouTube fayyadaman, warroottan social media kamuu fayyadaman jechuudha. Imeelli isaaf barbaachisaadha. Imeela sana immoo paaswoordii kee gonkumaa dagachuu hin qabdu. Kanaafiyyuu jechuudha, barnoota kana sirrittiin addaan isiniif baasee isin garsiisa. Warroottan gara chaanaala kiyyaa dhuftan, haaraa kan taatan, like, subscribe. Erga deemsitan boodan ammoo mallattoo bilbilaa tan fakkaattu san irratti cuqaastanii only notification kan jiru irratti yoo fudhatan, wanni nan hojjedhu direct isin bira dhuftan, waan nan hojjedhu irraa barnoota argachuu dandeessanii jechuudha. Kanaafiyyuu warroottan ammoo maatii taatanii na hordofaa jirtan, like, comment teessan, qeeqni jiraannaanis, wanni isin gammachiisu jiraannaanis jalannaaf kaaya. Wanni kamuu yaadni keessan naaf galaadha jechuudha. Kanaaf hordoftoota koo jajjaalatamoo kabajamoo, asumaan gara sagantaa dabarra. Hayee dhufeen Google seena. Ergan Google seeneen boodatti searchiin godha jechuudha. "Find my device" kan jiruun search godhaan, search godheen jira. Ergan search godheen boodatti, dhiifama dhibaayinaaf ammoo nu of kolcha. Ergan search godhee kun akkana naa bahee jira. "Find my device Google" jaa. Warroottan iPhone fayyadamtanillee jechuudha. Maluma kanaan cufuu dandeessan. Erga cuftan garuu isa bilbila kee inni nu yoonii fi kanii fi niin fayyadamu yoo taate fayyadamuu hin danda'u. Garuu irra cufuu feetillee asumaan cufuu dandeessaa jechuudha. Amma ani "Find my device". Amma kanan isinitti himu jiru warra Android takkaa'u Samsung takkaa'u immoo bilbiloota garaagaraa fayyadamtan qofa jechuudha. iPhone miti. Amma asitti dhufeetiin iimeela kiyya galcha. Iimeela kiyya akkanatti ergaan galcheen boodatti nextiin godha. Erga next godhan boodatti akkanatti natti dhufa jechuudha. Paaswoordii itti galchinaan jira. Dhiifama. Paaswoordii kiyya ittiin galcha. Ammallee nextiin godha jechuudha. Amma naaf banama. Location illee naaf banama. Laaluu illee hin danda'e jechuudha. Namni kun eessa akkana hordofaa jiru? Ammaan tan akkaawuntiin kun bilbila lama keessa jira. Bilbilli kun kiyyaa miti. Kan saayiba kiyyaati. Kassaa keessa jira jechuudha. Inni gamanaa kun laala, inni asii kun kiyya, inni asii kun kiyyaa miti. Ijoolluma wal beeynuuni nama na bira hin jirre garuu. Okay. Ammaan tanaan yoo neefin obboleessa kiyya kanarratti cufuu fedhe cufuu hin dandeenya. Argita, Galaxy M 30 S jaa online irra jira. Inni immoo bilbila kana amma direct harkaa qaba jechuudha. Waan fayyadamu fayyadamaa jira, waan fedhe waa ta'u online irra jira jechuudha. Bana bilbilli isaa. Daataan inni fayyadamu moobaayiliidha. Argitu miti, ilaali, daataan inni fayyadamu moobaayiliidha. Online irra jira. Maqaan bilbilaatis kana Galaxyidha. Parsantiin baxxaariyaa isaa takkaa'u chaarjarri isaa 57 jechuudha. 57, 57% qaba. Ana ammoo obboleessa kiyya kana laal. Irrifachiisu garuu yoo neefin ammaan tana asitti kan neefin dha'u taate bilbilli kun itti dhaqaa jechuudha. Dhiifama, bakka mokkoreen isin garsiisa. Bilbilli kun ammaan tana itti dhaga, sagaleen itti dhaga'amti. Maal akka itti godhe garuu hin beeku. Find My Device jedha. Dhiifamaan gaafadha garuu gara booda maaliif dhorkaadha waan ta'eef. Daqiiqaa 5 amma dhaqee biraa waamaa jira jechuudha. Direct biraa waamaa jira. Okay. Irraa hin qaba. Amma if duuba na deebisa. Imala xiyyaarumatti itti naqeetiin ammallee akkamitti kan cufu isin garsiisa jechuudha. Okay, nextiin godha. Irra deebiin bakka dhugaa amma irra deebi'aan jira. Next ergaan godhin boodatti paaswoordii kiyya na gaafata. Enter your password naan jaa, paaswoordii ittiin galcha. Ergaan paaswoordii ittiin galcheen boodatti nextiin godha. Erga nextii godheen boodatti amma naaf baha jechuudha. Akkuma reefuun tana bahe sanitti naaf baha. Amma jechuun step step nan isin garsiisaa jira. Okay. Amma akkana naa bahee jira. Connect jira kunoo, akkuma reefu jira. Amma yoon isa kanarratti cufuu barbaade, kunoo RCTV kan jiru kanarratti yoon ifin cuqaasee imeela kanaa fi paaspoortii akkumaan itti naqe kanatti itti naqee waan na barbaachisu hunda itti guutee irratti cufuu hin dandeenya jechuudha. Amma ani isa nagayumaan gaafadha. Nagayumaan gaafadha, maaliifuu isin sure sure direct isin garsiisuu barbaada waan ta'eef. Okay. Kunoo. Itti dhaqaa jechuudha. Amma direct isa dhaqa. Isa dhaqee biraa mul'ata. Barreeffama kiyya kanaas ni arga. Bilbila kiyyaas ni arga. Mucaan na dawwalee jira. Na qabee jira. Na dawwalee jira. Ahlan, ahlan, Amin. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Aboo, nagee qabdaa? Nagaa, alhamdulillah. Si meedi kana dawa. Aboo, wayii yaalaa jira beektaa? Ah. Akkaawuntiin ta gaafa kaanii sanii Ah. viidiyoo takkaan hojjechaa jira, saniifin direct maaliif jumhuura kiyya mul'isuun qaba jee. Ayi si milkaa'e? Ee, naa milkaa'ee bakka ammaan tana si dhuftee meergaan? Eh. Eeyyan, khalaas, viidiyoo gara boodaatti ni ilaalta. Barnoonni kana fakkaata. Garuutu isa silaa amma ifirratti yaaleen isin agarsiisa yoo yaada kiyyarratti takkana yaalee viidiyoo narraa fashalaa jira waan ta'eef naaf seenuu dide. Kanaafin isinirratti yaalee barnoonni kana fakkaata. Wantaan isiniin jee kana email paaspoortii qabaachuudha qabda. Erga email paaspoortii qabatteen boodatti mala salphaadha jechuudha wanni kun martinu. Kanaafiyyuu hordoftoota koo jajjalatamuuf kabajamu. Barnoonni biraallee jira. Barnoonni biraallee jira wanni fi isin fayyadu. Kanaaf YouTube channel kiyya subscribe godha. Warri page irra nu hordoftan like, share, commentii hin dagatina. Kanaan akka wal bira dhaabbannu fayyaa naaf ta'a, ulfaadhaa. Naaf galatooma, hammaan barnoota biraatiin takkaa'uu reactionii tiyya qabadhee isiniif dhufutti, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.